Hadi. ቁም! ተነስ አንተ! ተነስ ከዚህ ተነስ! Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana gizee seenan namni assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah jedhanii mana seenanii yoo jiraachuu yoo baatan assalaamu alaikum jedhanii seenan. Maali qe'een caliin gandi tokko mana hin jiru. Bismillah Allahumma ja'alnaa khayr. Khayrumaa khayruma rabbiiti. Khayruma rabbiiti. Hayyayayya ajaa'iba maali boo? Hay. Gurbaan mataa wanni asuma hin jiran yoo kiyya Khadiir. Gurbaa Khadiiriif mataa wal bira dhiiseen kunne. Jool. Samannee irra akkam akkam jijjiira. A'uuzu billaahi min shaytaan rajiim. Manni akkam akkam jijjiira. Caalii addunyaa walitti kunoo maali dukkanti manni sun. Ajaa'iba. Jool. Bismillaahi rahmaani rahiim. Hasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Bismillah. Jool. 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 Hai. Yoo Khadiir. Ulaatanii cabsaa Hai. Mudhuma mana kana keessatti caccabsee seena boo. Hai. Horaa a'uuzubillah rajim. Hai. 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 Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Hasbunallah wa ni'mal wakiil. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Hey! Joon! Hayyayyo! Qiyaamaan rabbii na qabatte. Ni dhuma moruu keessa. Ni jirti ruuhin keessa. Ruuhin keessa ni jirti. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Ruuhin ni jirti keessa. Eega ruuhin keessa jiraate. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Yaa boo. Bismillaahi Bismillaahi hasbunallah wa ni'mal wakiil. Yaa akhii hay ajaa'ibuma rabbii kanaan na qabate boon. Mee us namumaan qama'u jiru mana teenyee qama'u jirra jedhanii asrii nagaa natti hin dawwalle. Sabooma akkamiin mana nan dhufee mana maxaa Mahammadummaan kunuu kanuma addaati abboleeyso. Hogguu tanumaan funyaan inti buusaa ola. Yaa akii dawaa tanarra gab ni gaggaba mootu kanoo maaltu itti dabre. Aboo Khadiir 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 Khadiir. Awwa mana ibliis seene gaa aboo ibliis rabbiin ni yaasa gaa ibliis kana guutuu saala. Wom ibliisuma mana seenee na rabbashu kana ani hayyayayya hay hogguun kaanii wallaana jeekute kaanii muka hanga xiqqaa baranne kana hanga dawaa hanga baranne kanaan nama wallaanne inni kunne warra mana jiruun lafa dhawa hogguu asii yaanee onna taane kaa mana jiruu kutu. Achii fayyifnee nurraa kaa mana jiru kutu. Akkamitti deemte akkam ta'uu deemte wanti. Mee akkama rabbii isaa yaaboo rabbummaan nu haa sattaru. Dhiiroo akkamuma rabbiin nu haa sattaru. Rabbi nu haa sattaru. Bismillaahi. Hiigaa. Ni dhagaye waatu keessa jira beekaati akkana na godhan moo jarri kun maaltu kan boo beekaa akkana na gootani. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Mahammad! Mahammad! Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Qul a'uuzu birabbil falaq min sharri maa khalaq. Wa min sharri ghaasiqin izaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Qul a'uuzu birabbin naas. Maalikin naas ilaahin naas min sharri waswaasil khannaas. Alladhii yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kaan fayyifna, kaan kaanin lafa dhaaf. Taan kunnaan taan futtuq. Taan kunnaan taan futtuq. Aboo akkamuma bani aadamuma kanarraa taan obboleessoo. Bismillaahi rahmaan rahiim. Hai, hai lafaa hai. Hara sante. Haa lafa almaan haa arommaa laftee jira jedhan. Awoo an laal wanni na gaggaafattan takka hin jirtu sheechicha keessan akkas gootan saniitu na jala jira. Akkam goone san maaltu siin geeboo san shuqula keeti kan haasa'uun si wallaanuudhaaf hidharraa si baafne si cinaa dhaabbanne si wal mana keenya si galchine mana keenya nu bira jirta fattaallummaan ati hoggu takka aboo. Dhufeen na gubbaa dhaabbatee. Sheeticha kam naa odeessita ammaan maaliin wal quba qabdu bursuusa keessa galte moo manaama keessa moo hirriba keessa Anammaa galte? hojii irratti hin jiru yaa akhiin irraa dhiisa. Atoo maaltu kana si goggodhoo? Way arraa dawaatti godhuus achuma jiran. Itti godhuus bakkuma san jiran. Itti godhuus achuma jiran. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Awoo gurbaa kan funyaanni si buusaa bineensa kan. Eh? A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Maaluma moo mannummaan akkanaa abbaleessoo? Xayyib dawaa eegan feene maal akkam ta'uu feetan? Awoo kasaaraa. Rimootaaniin isin kaasa moo duba maaliin isin kaasa? Ana harka Rimootaaniin isin kaasa rimootiin rimootaan si kaasuu akkanatti. Harkan Isin kaasuu allaataa akkanatti. barsiijee ammaan hin Eh? balleessa harkan allaataa. Xayyib ammaan hin jechisiin ittiin isin kaasa. Isin godhu achuma jirtan kaatan haasoftan wal loltan achuma jirtan amma maali amma hojii haasaa ol kaa'oo. Muka marrimaan keessan kana isinin naqeetiin muka marrimaan hudduun isin yaasuun isinin fidaa amma. Egaa tola wallaaltan. Tola wallaaltan amma haasawa qulqulluu haasawa nama fayyaadhaan hojjaasuu diddaniimi an muka laal isin yaasee osoo isin yaasuu marrimaan hudduun isin yaasuun isin fide tola wallaaltaniimi sheeytichummaan isin sheeytichaan firraa baasee adda dinnee amata yaanu maaliif natti haasoftan isin sheeytichaan wal fidnee mana kana bineensummaan isin natti wal haasoftaniin maal? Anaan Kam kana si sheeyticha yaame kana si wallaanne si fayyifne dawaa si goone sheeyticha mana kanaa irraa baafne nu yaamte moo maasati Mahammad isa eh isa naa miti eenyu yaame hatiiriyyaan. amma sheeytichaa isinin dhufe moo mana kana eenyutu isinin dhufe? Yaa akii mee dubbadhu daawwatanan si godha dubbadhu yoo sheetichi mana kana keessa jiraates keetiin firraa fattashaa narraa onnata narraa haasawi. Way anna nyaate mee funyaanitti of naqni dubbatta hoo hiiqi fuufji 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 sittiin naqaa dubbadhumma yaa akii eenyutu onna si godha. Maammadii sheeticha fidee bar. Yaa boo sheeticha kam fide? Sheeticha nuti wanna goone moo? Ajjeefne san baasee fidee bar. Way anna nyaate. Awon itti dawwalte Muhammad. Nama fiduu nama du'een fiduu danda'an. Akkatti fidee Awon kun awon shanshalatas nabi. Sheeticha nu fidee maa? Ni yaamtee dawwaltee fattaalummaa gaafa baarii wajjin asitti. Manguddoon taa'aa jettee asitti nu fattaaltee fitinaa san hunda si uume ammas amma sheeticha nu jaartee gurbaa. Waa takka Mana kana keessa jira amma sheetichi san. Sheeyta amaskee irraa dumbii alaa isaa hojii haasa'ee kutee bara. Ni dhufe as. Isaa hojii haasa'uu jira asii dhufe. Hin dhageenya. Yaa wafayatiin barbaadamu. Hin dhageenya. Akkamitti dhageenya? Hojii haasa'uu jirta hanga malaati. Dubbii isaa akkamitti hin Akkamitti dhageenya? godhee kutee inni mana naa isaati. Ani hin beeku. Maalitti hin beekan? Si beeka si beeka si Ati namoota lafne. Si hojii olii galtee qabdee. Namoota Si hojii haasa'uu jirta. Hai, sheetichi nagarra namtichi hogguunan ol deemu namaatu na bira kute waan akka na araba kaasan kana waan akka arabaati kaa. Ayaa biyyoon maalitti hin beekan sheeytaana san fidee sheeytaana Barta na asin na bira kute warra galagalu kanaan seena. Akkana dhufee lafa na qabatee. Aboo, Akkana lafa na dhiitee kutee. Ni na gadi godhi. Hin jee namtichi darajaa tana na bira kute isaa miti araba sanii. Isaa miti darajaa isin ol ba'u hogguun ulaa ol kute Ede hojii haasaa. hoggusuma lagaan isin deemu maal? Si bilbilaan ilaasee manaa mana namni yoo nama dhufe ni dhufa. Hojii haasa'uu jiru mana jettee. Mana hin arke yaa manaa maan nama yaamuun dandeessuu kaa. Isa akkam ta'u gorte mana kana Isaa hojii olii galee Manaa maan. Ta'uu qabu Yaa akhi isin summii isin godhee isin Manaa maan himeefi. Yoo namni koo marrimaan keessan kana hudduun isin yaa isin ittiin godhina kanaati. Dhagaye manaa maan himeefi. An gurbaa san fiddanii wanna na godhu jirtanii an kute yoon isin irraan garaaf nanaaf isin us. Mee akkamatti gooteeti sheeytaana san haasa'umaa fi sheeytaana bakka tanaan ba'uu malee waan arge maaliif nutti haasaa ooltame Mootummaan mootummaa kana haasaa ooltuun maali amma qayin amma safaataa akkana hin jirtu Awwa, na dhiisa. Ganas naafisiti waan nuti finneef saabee mana na nu dhiise. Anaaf fide. Uy badaa sumaan na nyaachise ayya kana. Yoomiin haasa'e. Eessatti harkaasa namni manaa maan na dhufeen siin jee sanboota ani fumaan wallaale eessatti harka agartee tiisa gaasan agartee. Ati bar si dubbii qaba bar sheeytaana kana si keessa maadda godhatanii jiranii. Akkas taanaan dawaa keessanii maallaqaan isin kanne maanaan hin fuusisina. Si fuusisuu hin dandeenye. Duuba naaf fidee. Af du'aa jala kana itti haasa si fuusisuu Oo namni ture ilmi namaa duraan galata qabaa yeroo sirraa hayda galata eeggatu jira miti. Si fuusifne si naagaan maqee si duuba walii gallee gurbaa kana fuusifne malee ammaa asitti matee eeben jenne si fuusisuudha. Cinqamutti hin jirru. Wanti olii Yoom gaddaa maqee cinqabtan? deemaa Yoom cinqabtan? Kun intalti kara biraa deemuu deemti. Ina kara biraa deemuu deemti. Maal hin fuusisina? Na taphachuu jirtan afaanuma. Akkam godhate taphachuu? Dawaa keessanii eega akkana taate. Hai.